السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرتو دفتوتا في كبجمتوتا دعوتوتا كي وروني تاتن هوندي كيسانو akkuma agartan ka magaalaa Doha keessatti yookaan Qatar ka jedhamtu biyya Qatar jedhamtu keessatti haala kanaan guyyaa sabaaf sablammii kabajan jechuudha. Guyyaan sabaaf sablammii arraa miti garuu isaan dabarsanii soomnillee ramadaanillee waan tureef ramadana san dabarsanii har'a akkatti kabajaa jiranii jechuudha. Warroonni sabaaf sablammii hundi Itoophiyaa jechuudha baga guyyaa kanaan isinin jedha itti aansuudhaan dammoo baga Oromoo mooyattanii Oromootu mooyate garuu Oromoo haa ta'u malee maqaan isaa maanni Finfinnee mitiyyuu Addis Ababa jedhamtu mooyatte Oromoon garuu akkanatti ashqaabbatte garuu ijoolleen taphattu dammoo Oromoo waan taateef ijoolleen gammachiisee jira akkanatti shambaaran baajente nullee osoo Dohaa keessa jiraanne yaa biyya Dohaa turre garuu amma biyya san hin jirru haa ta'u malee osoo biyya san jiraanne nullee silaa achitti viidiyoo raabne iyyisiisnaa ture. Garuu haa ta'u malee hiriyoonni teennaa ka achi deemtee kabajjee hedduun waan jiraniif hedduu galatoomaa deemtanii daawwatu keessaniif deemtanii akkanatti Oromoo fakkeessuu keessaniif Dohaan duraanota Oromooti. Isin immoo daran Oromoo akka isin urgooftu gootanii urgaa milkaa dhugaa dubbachuuf barsantii dhibba keessaa yoo akka jiraate barsantiin 75 Oromoo bichaadha kaas keessa jiru dhugaa dubbachuuf yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Barsantii 75 Oromoo qofa guutuun isaa. እና waan akkas ta'eef isin hundinuu like share subscribe gochuu keessan hin dagatinaa ka isinitti illee dhaammachuu kenna hin oollu. Magaalaan Dohaa kun akkanatti dhiira dhalaan shabraq jettee mooyattee bakka maal jeesin isteediyoomii luka takkaan dhaabanii dirree kuwaasii yookaan immoo dirree kubbaa miilaa haala kanaan dachii baxanii jechuudha. እና akkasii Dohaan tana fakkaatti kun ijoollee Dohaa keessaa laalladha ka jaalattan yoo jiraate jechuudha. Ka dhiiraallee ka shamaraallee keessaa laallatu hin dandeettanii sinitsadha. Akkanatti shambaa jedhanii fata jedhanii baanii jiranii kun koronaa dheessaa kan mama uffatee ba'ee kun immoo uffata aadaa kun uffata ofii uffatee ka akkanatti ijoolleen kuwaasii taphattullee mucaan akkanatti waancaa fudhatee kuwaasii galchuu isaatiin jechuudha. Sadarkaa tokkoffaa ta'ee waancaa fudhatee akkanatti kun ijoolleen taphattullee akkanatti suuraa kaasne yaa viidiyoo isiniin goone dhiifama viidiyoo hin hojjenne baay'ee miti xiqqoo suuraa tokko bichaa waraabne inna haala kanaan Dohaan kana fakkaatti isinin jedha. Yoo isinitti tolee like godha yoo isinitti hin toliin dammoo dislike godha garuu dislike hin godhina. I'm sorry na jibbitaniillee dislike hin godhina. Asitti immoo nyaata adda sabaaf sablammii akka kanatti hojjetamee badha namaaf kennamaa jira hiraa fi jiranii jechuudha. Guutumaan guututti ka Itoophiyaa jechuudha. Sabaaf sablammii guutuu nyaanni isaanii caccabsaa jettammoo kitfoo jettammoo maarree aannan jettammoo wannummaan tokko hin hafne maqaa nama hundaatu qabatee kun ijoolleen Oromoollee haala kanaan nyaata qopheessitee achi jirti. Guraageen hin jirti, Silxeen hin jirti, Amaarri hin jirti. Innaa baay'ee tokko isinitti uummata guutuutu achi jira. Haala kanaan kun ijoolleen tartiiba qabattee teettee haala kanaan shambaaran baajaa jirti. Isinin jedha wanta Dohaan qabdu ka warri dhufuu barbaadan koottaa Dohaa yoo Oromoo agarnachi. Dohaan biyya ta Oromiyaati Oromiyaa jetti barisiinuu mannaataa urgaan isii Oromiyaa jedhaa beektani. Inna haala kanaan kun manni Silxee bakka kana Silxee fi Oromoo toliin taphatee Silxee fi Addis Ababa
maqaa isii kanaaf xiqqoo nama girjedha malee rakkoon qabu. Haa ta'u ijoolleen garuu ijoollee Oromoo waan taateef kataphatte hedduu nu gammachiisee jira. Akka waan Oromoon hundi guutuun mo'atteetiniin akka maqaa Oromoo ol kaasteetitti nutti dhagahama malee maqaa miti ijoolleedha waan naan jechuudha. Ijoolleen Oromoo hedduu tokko mootu keessaniif hedduu nu gammachiistanii jirtanii baay'ee tokko jechuudha. Maal akka jedhee isiniif ibsu hin beeku. Osoo bakka san jiraadhee isin waliin dabarsee baay'ee tokko natti tolaa sanan jedhaa. Garuu bakka nuun jilletti illee uummanni akkanatti kunoo bahee shambaarambaa isin waliin jedhanii xiqqoo gaddi kan nutti dhagahame isin bira jiraachuudha bukennaa saniifuu. Garuu haala bareedaa ta'een haala akkanatti kunoo baay'inna isaanii meelaala dachiin hin mul'attu bar dhugaa dubbachuuf artiistii kenna simatanii haala kanaan waliin sirbanii waliin gammadanii waliin shambaa jedhanii wal biraa galanii jechuudha. Saniifuu baay'ee tokko na gammachiisee jira. Itti aansuudhaan viidiyoo isinii fida. Viidiyoon haala kamiin akka waraabame jechuudha. Hagamma suuraa bichaa ilaalaa turtanii garuu haa ta'u malee viidiyoolee isinii fidee isinitti agarsiisaa kunoo gizee taphatanii እና haala kanaan nyaata aadaa gizee agarsiisan kunoo ambaasaaddarri keenya kan Itoophiyaa akkanatti kunoo nyaata irra deemee ilaalee kemaa eenyutu mi'aayaa keessan hundinuu namatti tolaa jedhee haala kanaan isaan hundaayyuu deeggaree isaan hundaayyuu jajjabeesse akkasitti biraa deebi'ee taa'ee jechuudha. Ambaasaaddarri haasaa godhaniif hedduu nutti tolee jira. እና haala kanaan kunoo haala bareedaa haasaanii garuu haasaa isaanii isin caqasiisnu jechuudha. Maaliif yoo jettan am sorry isa viidiyoo isaanii jala deemaatiniin haasaa inni haasee caqasuu hin dandeettanii jechuudha. Saniifuu haala kanaan kunoo akkuma agartan ambaasaaddarri Qatarillee jira. Ambaasaaddarri Itoophiyaa kan Qatar imbaasii dalagu isa kana jechuudha. Akkuma beeytanii hin beeytanii jedhee abdii guddaan qaba. Uummanni kunoo haala kanaan as keessatti shambaa jedhaa jira. Kun akkuma agartan hundi isaatu ni bareeda, hundi isaatu namatti tolanii. Innaa waan hafeef ani bakka san jiraachuu dhabuu kiyyaaf baay'ee tokkoon aare. Qatar biyya jaalalaati, biyya tokkummaa, biyya hayyoota, biyya maarree hamoo gaggasnee baqqaannaa bareedduudha. Biyya Arabaa keessaa biyyi Qatar dimokiraasii qabdi, waa hunda qabdi, namatti tolti jechuudha. Saniifuu koottaa warri dhufuu barbaadanii nuummoo keessaa baanee jirra gara biyya biraa yookaan ziyaaraaf isinii dhufuu dandeenya waan ta'eef ziyaaraaf isinii dhufuu waan dandeenyuuf salaama isin gaafatuuf hin dhufna warra achi keessa jirtan. Haala kanaan ijoolleen shaashee ijoolleen arsii lixaa waancaa fudhattee waancaa ambaasaaddararraa haala kanaan fudhattee jirte hedduu nama gammachiisa. Congratulation bakka gammaddan isinin jaa viidiyoo biraatiin haga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum.